Faana buutiif hubadhu waan si jaalataa. Bakkummaa deemu hundattuu waa'ee kee dubbataa. Ati si yaafadhu, lakkii callitteen taa'inii. Carraa kee bareedaa kana lafatti hin dhiyeessinii. Lafatti hin dhiyeessinii. Akkamibbee amantus yoo amanu baattees, ati tiyyaa duruu nan beekamte. Sabbontittii oromtittii tiyyaa, jaalalateen qabame maal wayyaa? Sabbontittii oromtittii tiyyaa, jaalalateen qabame maal wayyaa? Amma manaa si amma naa dabaltee. Hello bareeddu. Ammummaan waa'ee keetii haasee wallaahi. Nagaa. Fayyaadha. Wallaahi sagalee ta'e dhageenyaan jaalalan si qabu keessan dheeradheewu. Duraan ni beekta gaa, meetira 1 ni beektaami? Eh? Am eh? Sitti nima amma? Haya, sitti nima qoy, na eeg takkitti warri ni jaa. Mee takkitti namatti mee takkitti. Qabadhu. Haya. Saantimeetira 45. 45. Qoyamatti jira. Haya. Akka kanarra dheeraadha si. 50 ti. 50. Haya. Akka hin gadi fitan jira. Miilli kee 50. Haya. Kan bitaa kun jecha. Eshi. Mirga kunoo. Qoy. Kun 52. Saantimeetira 52 walitti hojjetan. Eh? Hayyee qoy. Kun 60. Ay. Agarsiisi. Mee. Saantimeetira 20. Walitti daadhaa. Walitti. Haya, walitti jaata. 350 saantimeetira. Jaalalli qabu keessa ida'ee bar. Taruma takkattiin ida'ee silkii ta'e sagalee ta'e dhageenyaan. Nagaa bakka manaa sanii jira, mana daleessu jira. Ee, amma achiin mana san daleessu jira. Haya haya. Dhugumaan isa wanti sitti himu. Dhuga 50 kun 45 50 walitti jira sanuma dhaqa, garuu engadda meeqa jetti? Eedura meetira 1 jee. 1 amma meetira 350. 350 jee. Obboleessa kiyya, waa ati hin dheeranne. Arraba kan kee kanaatu dheerate. Kijiba dhengadda kalee kijiba miila qabuun arge. Arra immoo kijiba gabaabaa leessa. Jaalalli jaalalaatu. Jaalalli kijibaa itti isii qoy. Jaalalli jaalalli si qaburaatu. Waan hin fakkaanne, mee saantimeetira 350 meetira meeqa? Dheeraa addunyaa kanaa jechuudha. Maqaan keessuu dheeraa magaalaa galantu. Kanaafuu. Kanaaf fi meeqaati akkas jaalala. Magaalaa keenya kanarratti maal jirta, obboleessa kiyya? Ispaaltii ta'eetu dhumuu diddeeti silaa dhumtee bar. Akkatti buburreessan, asiin ispaaltii, asiin dhoqqee, asiin orofa, asiin. Akkuma wannitti karaa ganda keenyaa san asiin bolla, asiin diriirtu, asiin bolla, utuma halkan faa galuu hin dandeessu. Ispaaltiileen sanuma taati. Namoota shan fixan yeroo obboleessa. Amma shan jaaffaa keessa jiran dhumuu diddee akkam goona isaa? Wayi. Silaa amma tun dhumtee bar, galuu fi bahuu fi seenuun tokkuma taati. Dhufuun akkasitti taati. Ee, hagamitti karaa machaarraa geessee hin beektu, hagam machaarraa galuu san hin beektu. Silaa dafanii irraa fixan maal qaba yaa. Ay, ammoo ifaadha, hagamitti dukkanaa isa? Ammoo ifaadha, ifa keessa deemutu jiru. Ammoo ifa keessa deemu gadi hin dhufne hojjaasaa. Dukkana maal moo? Na dukkana, ammoo ifa keessa hojjaasaa hin dhufne. Dukkana agarreeti. Dukkana. Ee. Dhamaa takkaa maanzaraa kaattee hin beektu, sanaaf si dukkanaa jira. Ay, ammoo dukkanaa bara ammoo ifa isaa. Eeba, aduun ammaa tun amma dhiitii, amma bariitii, obboleessa. Barii fuudhii takuma Barii taate. fuudhii takka taate. Ajaa'iba, akkam tunis amrumaa. Eeboo, dukkana akkam as keessan? Dukkanaa mi? Ay, dukkana obboleessa kiyya, bakka nagaatti kaate. Boona dhiiftee deemtaa ree? Ee, kottu bakka walumaa yaa. Ani gamee qame qamaneetuma bassallee waa himnaati boo bilchaadhu nasha. Jimaan irraa, obboleessa. Jimaan irraa amma 200 bittaa jimaa urata callaa kanaaf. Hello. Oh, lubbuu nagaa fayyaadha. Ay, narraa baddee bara. Ay, lakki bara guyyaan akkanumatti bakka si yaadeetina na dabbareef irraa rafu jira. Cisutti hin jira, kanaaf sagaleen akkasii. Rakkoon qabu bakka booda gizeen ka'een si dawwala garuu baay'een si yaade ishee. Hedduu takkan si yaade. Hayyee bakka ani irra fagoodan si dawwala. Hayyee ciao lubbuu. Anumaa guddaa si bira taa'u kanaan qanyutu na dadhabeetiin dadhabeetiin dabbaramee caalaa lafeetiin rafatu jira. Soodhaa bigaanuu irraa gadachi jireenya ammaa Maali kana kijibni guddaan kun anumaa hun qaanyatu guddaa si bira taa'u kana. Oo kijibdu malee namni assalaamu alaikum siin jedhu hin jiru atis jireenyi nuu kanaati maal taate si bade. Waan takka argachuudhaaf waan takka dhabuun dirqama. Akkatti fataa itti qama'uutti osoo jirtuuti. Aboo dhalaan laal kana malee kanaa miti amma zabanni kanaa dabree amma kanaa siin jedhu. Kijibdus kijibuu baattu. Okay, nama rafuutti jiraachuu feeti. Ee haa maal taate si bade. A'aa fedhu jiraachuu osoo hin taane akkan ishiidhaaf miidhame agarsiisuuf ilaa si galte. Garadhaa godhattee. Ee kadhaa qofaa miti shishimin isii godhaati maal taate. Kan jette. Barsa akka dhihoo tana qalbii na fuutee bare. Fooniin bareedeetee bare. Nuuran dhiini jannataa sanii bare yoo waa akkuma isheetu wallaalee oolu. Yaaboo sheexaana haasofnaan sheexaanni dawwale jaan. Xiqqeessa jecha fiidaa nin deemsi na deemsisa. Aboo usii dhaggeeffatu. Haa kijibni na deemsisa. Usii waa takka timfisiin jeen. Hello. Oh, onnee tiyya. Nagaya fayyaadhaati nagaya naa qiddaame. Oo isirraa hin banne dhugaa baay'een si yaade baay'ee. Lakki lakki dhugaa ijaafuu si dhogodheetin jira. Lubbuu tiyya akka namaa jettee garaa nan balleessin dhugaa. Si himee duraan waan bar onnee tiyya caalaa lubbuu tiyya caalaa caalchisee si jaaladhaa baran. Way tanaafuu miti ayyoon sin argine guyyaan narraan dhihu bakka narraan dhihu guyyaan an. Dhufuu ni dandeessaa? A'aa wanti harmeedhaa wajji ummaatiyyaa wajji waan takka marii takka irra jirraa. Marii takka irra jirra. Saniifin xiqqoo ishii bira jira. Ammaa biraa gabbeetiin si dubbisuu jira. Dhugaa rabbi lubbuu tiyya sittin keessa qabamaa. Rakkoon qabu guyyaa biraa wal agarree waliin haasofnaa. Rakkoon qabu lubbuu tiyya. Nuyi asii fi miti boo yoo fidnaan jettee urjii cabsee siin fidu sanii. Hayyee bakka ani illee si jaaladha bakka. Hayyee naa jira. Asiifin bilbila lubbuu. Tole hayyee hayyee. Ciao. Maali namni akkana haadha teessi na jijjiirte deemte dhala na jijjiirte. Har'a natti si erganii. Jechi kiyya gaa kijibni akka qabaa bara kijiba guddaa jedhee taa'uun. Hai. Kijiba babbareedaa jaalala harkisu haa ta'uu qabdaa. Tiyya bira haadha tiyya biraa gabbeeti. Na deebisiisuu kee eeguu takka faa kijibni hin kaasan na guute. Ish. Wanni si deebisiisuuf kee maal hin beekta? Ati jaalala hin beektu. Ati wanni ati beektu? Ta'a lama sadi tana qofa beeka. Zabanni kanaa hin jiru la jaalala jaalala. Jaalalti kijibaa duuba ni waarti. Waaruu waa turan akkatti jiraadha. Waarraa nuumi. Gaafuma tokko guddi taatee abboleessa. Gujii ta'uun hin jirtu aboo. Ati maallaqaan kee jala fiigi qarshii. Ati maqaa barsiisa maqaan kee qarshii shilingii sumunii faas ta'uu qaba maqaan kee. Barreenyaa maallaqaa. Maal jechuudha? Ati haasofni kan keetillee yoo bar kanarraa ba'e maallaqa irraa yoo ba'e sammuu sirkuu baa barate. Booda arraba nyaachistaa gisee fuute takkaa gisee inni arraba kan kee nyaachistaa. Afaan kan nyaachistaa. Sanii miti la shururuu ani isinillee mana isaaniitti nyaatti anillee mana keenya nyaadha galgala hojii gala akkasitti fuudha. Yaada bareeda. Narraa gattaa. Guyyaa addaati arraba qaarrabbi natti cabse. Addaatti bakka arra shamarran shamarran Ta duraan dhiisti wanta inni deemu jiru. Darbumaan beektu ittiin kijibu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Ammas kijiba kijiba caafu. Yaa Rabbi gurra kiyya kana nagaa naa godhe. Gurra dhiibu deemaa. Har'a usii jaamte us. Ooyye lubbuyyee qashti tiyyaa bareedu tiyyaa dhugaa si yaadde si yaade baay'een si yaade ammoo gisee bilaan kee bilbilaan akkatti. Bakka lafaa ol utaaleetiin kaasee. Innaas yaaduu ture ati kanan beektu. Ati sin jaaladha yoo sin jechitiin xiqqaatu. Si xiqqaate jetti malee an sin jechuu wallaalee miti. Egaa tana beekuu qabda re'atu. Rakkoon qabu rakkoon qabu anuu si beeknaan gahaadha. Egaa wal jaalatan dhugumaanii wal sossobuun kuni maali jemi sharmarkee fi wal isaan sunillee wajjin. Lubbuu tiyyaa dhiifama gista akka ummaa tiyyaatu gubbiraan bilbiluu jira. Siifin deebisaa. Dhiifama gaa guddaa. Hello qashtii. Oo. Siifin jira bareedduu tiyya. Akkam naa jirta ati? Fayyaa fayyaa nageen sii qaba kun waa yaadni kan keena godhe malee. Dhiisi ati na yaaddu dhiisi hangana si yaaddu na yaaddu ati. Way ani immoo innaa yaada keetii bar bakka funyaan lafatti firiguu qofaan naaf bar. Dhugaan siin jaa dhugaa. Ha? Rakkoon qabu rakkoon qabu. Akkam nagee naa qabdaa silaati. Fayya wallaahi. Nde? Shilingiidhaan naa duubultee situ. Namni akkam cimu sirriitti kun asii obboleessa. Irra cufamtee shilingiidhaan duubultee akkam. Idaan haga har'aatu sin beekun. Haga har'aa kan wajjin sin beekun. Idaan kijibumaa coobamee tuulamee deemaa kijiba miila qabu. Ati na beeyta. Ati silkii beeyta malee nan beeytu aduu nan beeytu. Kijiba miila ta'u qabu ta'uu hanke amma har'aan si arge. Kijiba Miila qofa miti meetallee qaba kan kee maallaquma hin qabaatin. Dhaabi ni dhaqqabdaa kijiba dhaabi dhugaan dubbadhaa dhugaan haasa'amee callisinarra. Eegali. Hello. Oh. Nagaa nagaa fayyaa alhamdulillah jirra as geenye. Mana lakkii mana hin jiru. Yaaboo akka kiyya tiyya tokkootu akramii arraan tana kara deeme silaa an qabaadhe maal rakkoo qaba siifin kana ture. Qarshiin tuulaa nagara silaa siifin kan nagaruu arraa akka kiyya kiyya tokko akramiitiin baadiyyaa deeme mana hin jiru yaaboo. Kara mana kiyyaa gad deemu jirta. Hin deemin lakkii bakka hin deemin hin laffee maaf laffaata. Deebii bakka ofirraa achi hin jira sasiyaa hin jira yaaboo. Silaa siifin kana osoo qarshiin na bira jechuun rakkataa. Hin jirtu haati warraa achis hin jirtu. Hin jirtu. Yaa obboleessa kiyya dhiifama gaawaa. Yaa inni du'uu baatee akkasumaaf hin kenna. Du'eetiin deemee. Ah. Ni rakkate ni rakkate. Ayyaa. Dhiifama gaa. Ayyaa. Bro. Hai. Bakka Kana ayatis. Kijiba malee hin jiraatan hin jenne. Ati akkana taate? Jechuun gaa agis takka takka bara waa qorachuun gaariidha. Reef hareefuun tana dhugaa dubbatanii jechuun karan kutu. Kanuma. Lakki siitu na keessa. Ah, moonaa dunga. Kanuma mire. Siitu na keessa. Karaa akkasiin godhu jira obboleessa koo. Eh? Eda waa malee malee dhaaru jette. Hogga maallaqa dhageesse duraanu hogga liqii fi kana kana dhageesse akkanuma si godha. Saboo obboleessa kee liqii namni ni fuudha siin deebisu beektee amma kana kadhaa manatti naa dhufu lakkee lakkee. Inni naa gina dheessa kanaaf hin bara. Erga atillee kijibuu eegalte bakka addunyaan tun ishee sumaali. Namatti baasa qabdaa mi'a keessan. Raajjaarri jala ooltu dhufuu bartii yaali. Saahiba akkanaa duuba saahibni akkanaa bara nutti gartaa booddeen An saahiba miti saahibni kan kee Facebook achi seen achi gaafadhu natti naa seeni ani. Abbaa onlaayinaa. Nagummaan mirqaaniin obboleessa kiyya. Ati bara hanga amma nama jeestu kanaa obbo Tanaa itti barsin beeka. Gaafa haasoo batte immoo wal lollaa wal lollaa beeka. Gaafa isti gala. Hisaabni jedhaan beeksiin hisaabni jedhaan. Guur shilingii yanti barnoota jedhee fayyaati bal'aa sumuni laalla falaa shilingii guur. Maallaqa. Mucaa kottu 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 hulaa sin irraa jechuuf obboleessa kiyya hin jiru akaakiyyeen isaa du'eeti baadiyyaa bitee jee namni tokko yoo dhufe ee cufi hulaa san irraa. Jeeniiti boodarra immoo ni jiraa jeen. Galataa labuutiif hubadhu waan si jaalataa. Bakkummaa deemu hundattuu waa'ee kee dubbataa. Ati si yaafadhu lakkii callitteen taa'inii. Carraa kee bareedaa kana lafatti hin dhiyeessinii. Lafatti hin dhiyeessinii. Akkami bee? Amantus yoo amanu baattees, ati tiyyaa duruu nan beekamte. Sabboontitti oromtitti tiyyaa, jaalalateen qabame maal wayyaa? Sabboontitti oromtitti tiyyaa, jaalalateen qabame maal wayyaa?